Obboleessa. Muktaar eenyuti? Ijoollee eessaati? Ijoollee Arsii Baaboo Qojjee. Ijoollee Arsii Baaboo Qojjiidha? Okay. Kakaleessa tumaa turan saniyaati? Galgala Kanaa miti kaduu jedhan baale miti kaduu jedhaa turan. Baga jiraatte ayyee kaduu jedhanii suuraa maxxansaa turan kana jiran. Asli kan mamataan post jedhee jira jennaan jechuun irratti kan inni du'e jedhanii dudulloonni asirraa farsaa turte mucaa kanaan argeera sirriitti mucaa kana shawaatti naqan kana taanaan isuma. Okay, mucaa yeroo tokkotti mee viidiyoo bani fannaan viidiyoo bani. Kana ayyee. Mee akkana gori mucaa garana gori gurra kan akkana qabime gurra kee akkana gori. Dalga gori obboleessoo. Kagarasi akkana waan kijibina ummata Oromoon ture maaliin citee jinniin citee mucaan nagaa qabaa ammaa fi akkanumaan waan beekne poosti gootanii nama hiisiisaan oolina. Oromoon waliigaltee hin qabdan waa tokko bu'aa hin qabdan mucayyoo keessan amma mushaara argattanii hin fudhattan immoo anoo mucayyoo nama qabaatte maasalaam irraan ka'a inni kanaaf arti kana maaliif asirratti kana jina Fannaan kiyya na dhaga'ila. Inni dalagachuu biyyaa baate inni illee dalagachuu biyyaa ba'e asirraa walitti isin buusaa jiru namoota muraasa siigalee miti qabaa jedhanii qabdee araarri haa bu'u amma ijoolleen araara buusuuf taa'aa jirti. Moor ati mucaan kun obboleessa keetii warga siramuutti godhadha. Mucaan kun obboleessa keetii yoo hidhaa jiraatellee irraa gadhiisii wajji nyaadhaa wajji dhugaa mucaa yoo nama qabaate obboleessa keetii. Mucayyoon hidhamne hidhaan hin jiru kayaa fa'ee dhaabbate kedha bira. Kaameraa itti qabiga. itti qabnee ilkoon danda'u fakkaata. Kayaa dhaabbatoo jiran agartama akka. Tani achi ummata kana nuun hin jinaati. Waliigaltee taanaan yaa marhaba. Laakiin ma waliigaltuu yoo jettanis mucayyoo mucaaraa hoo mucayyoon beeksisafii qabaate wallaahi irra kaa'aaf. Mucayyoo kanatti taphatuu naa jiran. Okay. Ati amma mucaa gaggeessuuf qophiidha. Hayyaan asirratti asli ummata akkanii dubbaddaa oola dubbiftanii. Qoya. Mucaa ijoolleen amma kunniin warri bobbaa. Mucayyoo kana abdii bilisummaatti miti. Haati xiyyaa fi abbaan kiyyoo qabijan hin qabu gara galee kanuma biraan laaladda malee. Maaliif mucayyoon kun wallaahi laazim baay'ee garaana nyaate kan qabe wallaahi. Garuu hoggate duraa miira kee galee qabe gara galeetti garaana nyaatee jiran. Tole bakka galatoonni. Kaabiraan walitti isin naqaa jiru kabiraatti mucayyoo ofirra qabaate sitti aadan walanii irra kaa'ee fi yookaan illee nyaachisi obaasii isin obbolaadha agarri wal geessisan hin jiru miidhamni isaa miidhama keetii miidhamni kee miidhama isaati. Shayxaana tiktoo asirra warra tiktookii wannoo maraachetu walitti isin naqe malee isin duraan wal dhabdeen qabdanii miti lafarratti wal hin beektanii. Namni wal dhabdee qabu hin jiru. Namni ilmaan arsiitti fi ilmaan walloodhaa walitti naqe awwal marraa afarsoodha. Afarsoo qabatuu dadhabdan ilmaan arsiidhaa dhugaa dubbattuudhaaf. Afarsoon gaafa awwala afarsoon jecha tokko walloo jee arrabsirraahi ilmaan arsiitti fi ilmaan walloodhaa wal qabuu jammare. Gaafa wala namni ilmaan arsiitti fi ilmaan walloodhaa wal jaalatan wajjin dalagatu turan. Eega afarsoon walloon akka loonii kararra bulti jee ilmaan walloo arrabsuu jammare afarsoon isi jenneeni kadhannee ofii kiyya afarsoo gaafas koomentiidhaan kadhatuun ture. Akka nama tokkotti afarsoo akka wallaalummaa kiyyatti lakki wanni kun nun baasu booda rakkina nurraan ga'a jeeni kadhatuu turre. Saniifoo ilmaan arsiidhaa yoo afarsoo nurraa qabattan haala wasaalan abdii bilisummaa ani mataa kiyyarraa qabee yoo isinirraa teessuu dadhabe ani dhalaadha dhiiraa miti. Hoggatti afarsoo qabattan jechuudha. Yoo immoo isin afarsoo qabattan abdii bilisummaa masuulinatti fudhadhee isinirra nan teessan jaalattanii jaalatu jibbus giddeetaa ta'a jaalateeti miti akka ijoollee wallootti jechuudha. Osoo akka mataa kiyyatti hin taane akkuma ijoollee wallootti fudhannee afarsoo nurraa qabadhaati afarsoo gatteessisa afarsoon keessan yeroo meeqa namni walitti naqaa jiru afarsoo fi usmeedha. Namni rakkina kan hundatti buuse afarsoo fi usmeedha. Gaafa jalqabaatiif isaantu walloo dhufee arrabse.
Isaan arrabsinaan immoo King Amadii fi Abdii Bilisummaa jalaa butan. Dhugaa dubbatuudha isaan jalaa butan malee isaan warra duraan arrabsee miti. Hoggatti isaan kan arrabsan isaan kan jalaa qabanii butanii fiiganiin dhugaadha. Hoggatti afarsoo keessa nurraa qabattan haala wasaala nu nagaa wajjin hin jiraanna. Akka gisee wajjin dalagan nutti. Amma nuti warri asirra jirru kana faayidaan jirti kun antara wallootiin beeytanii abdiin jira makiin jirti. Nu jechuu amma feenan dhageeffadhu. Hafarsoo fi Kingi Ahmadiif Abdii Bilisummallee nu warra gasirra jiru kanaaf hundi janaartuu nuuf tokko si galee miti. Abdii Bilisummallee gaaftana dura ijoollee wal qabanii dhiisii jennaan ima dhiisee gaafa inni rakkatellee wajjumaan booyaa ture akkuma ilma walloo tokkotti rakkoo dhuunfaa irra gaheettillee wajjumaan qodataa ture. Nu warra asirra jiru kanaaf kan walloollee ka arsillee nuuf tokko lamaanuu yoo dandeenye qabannaa yoo dadhabne mootu ummatum itti waamna akkuma ammaa kana jechuudha. Taraa duraa qabanne taraa lama sadii qabannee amma dadhabnaan kadhannee nu humna kenna ol taanii walumaan qaban. Amma ati akka nama miskiina karaa wajjin dalagattanii wal qaqqabdanii tokkotti lubbuu isaa tiisitee miira keessa galtee qabdee nama ta'e kan dogoggorreen jiru miira keessa qabdee eegas immoo irraa dhoogitee osoo ajjeesuu dandeettu osoo maruu dandeettu lubbuu isaa kana tursiisuuf galatoomii ammallee ofirra qabaatee hin gaggeessa jette galatoomii akka mootuu kana booda hin miinellee abdii qabna balaa biraa ka dhufu mootuu rabbi haa oolchu thank you so much galatoomii ummanni kenna mootuu warri mucaan doo jettan kunoo mucaayyoo ka jettan kana ta'e kunooti jaarsummaa qabna jettani deema bakka jaarsummaa qabdanitti fixadha nama 15,000 as jira namoonni 15,000 as jirtan ijoolleen kenna ka arsillee ka wallollee warri nama tumsiiftan qabii fidi jettan sinigalee miti yoo dandeettan waan kana dhaaba manguddoon Saudi Arabiyaa keessa jirtan muqiimni keessattuu ijoolleen sikkoo mandootiif ijoolleen walloo hayyoonni olomaa'onni warri muqiimaa wallootii fi sikkoo mandoo ijoolleen kun namni isin hin beekne jiru isinirraa mallaqa ergatu mana kireessitanii fi shari'aa bitanii waan gargaarti yoo dandeettan itti bilbila qabadha akkuma kun mucaan kun bilisummaa abdii anuu qabuun qabadha yoo dadhabdan immootu nama 4-5 jecha miskiinni wajjin dalagatu akka lubbuu waliin balleessine dabarsaa mootummatti kennaa jechuudha jaarsummaa yoo araaramuu didan kanuma isinin jedha warri yoo Asii oggutaa qacarraadhaa kenna jechate amma jette kanarratti yoo hafarsoon nama arrabsuu hin dhiifne wal qabuun ijoollee wallootii fi ijoollee arsiidhaa itti fufa maaliif dirqamaan eenyu tabbaa irreeti jiru jirtan jedhanii miti hafarsoon eenyu tabbaa irreeti jeeti ilmaan arsiidhaa naakaatti qabaa ganna dhiisaa jiru jira yoo hafarsoon qabaa ganna kana hindi hafarsoo fi abdii dhageeffadhu feenan dhageeffadhu hafarsoo fi abdii bilisummaa fa'a afmiyyaa fi Kingi ammaffaa walitti mana biraatitti fidanii jaarsummaa haalaalan anama akka jaarsatti ta'ee haasa'u osoo hin taane akkuma nama noormaali tokkotti isinitti haasaara kanaaf abdiin faantillee akka dhiisan hafarsoon faantillee akka dhiisan abdii qabna manguddummaa immoo mana biraatitti qabattanii deema manguddummaa keessan bakka biraatitti ilaalladha jechuun maafi asli waan takka ummanni maal ta'e miila jaamucaa miilli irra jiru moo Gafi komantii isaa maamilli bira dhaggeeffadhaa jara keenya dhugaa barbaanna taanaani mucayyoo barbaanna miila mataa mun jedhina mucayyoo fayyaa qabaanni amma wanni barbaannu tokko fannaan galatoomi dhaggeeffadhu fannaan keenya na caqas yeroo takka galatoomi ulfaadhu obboleessa keeti ilma oromooti ilma arsiiti siif ilma obboleessa keeti jechuudha ilmaan obbolaati nuti garaagarummaan qabnu waan nyaatanirraa qoodaa fi waan dhugdanirraa kennaa fi asiin booda wanni kuni namoota jaanjoo sammuu maleeyyiitiin hojjetamaa jiru miskiina karaa deemurratti walirra dalaguu dhaabaati obbolummaatti deebinee asiin boodatti mucaa kana firas haa ta'u anas haa ta'u gargaarree bakka inni barbaadutti fira birattis ta'e bakka hojiittumaan taane jechuu yoo kan miidhame jiraatillee ta'e akka mana yaalaa dhaqu godhu lammaffaa warroonni ilmaan walloo qabanii daa'imallee taphachiisaa turan sunis ni jiruumi isaan sanis immoo akkuma ijoolleen keenya fidanii nu agarsiisan kanatti ilmaan xixiqqaasa fidanii nu agarsiisanii nagaa buusanii ijoollee sana bakka isaan barbaadan erguu waadaa walii gal lama sadaffaa osoo ragaa hin qabaanne warroonni laayikii komantii suusii qabdan warroonni feesbuuk haaraaf tiikootii dhuftanii tiiktookar ofiin jettanii dubbii olii gadi hafarsan nurraa dhaabbadha rabbi sodaadha
Ammuma kanallee warri dubbii kana mucaan kunii fi mucaan kun obbo Laalaalaa jara keenya. Komii walitti hin qaban. Nama biraatti isaan dogongorsaa jira jechuudha laal. Dhugaa dubbachuuf namtichi mataa goforee eenyu jettanii suni. Har'an miti kan uummata keenya walloo arrabsaa ture jechuudha. Mucayyoo san dhaabbachuu qaba. Abdii bilisummaa jaalattee miti jibbitee miti uummata jala. Ummata baalaansi godha dubbadhaati as mana himataa osoo hin taane mucaa soquu dhufne akkasit deema. Amma jaalalkaan kaarduu waliin hin jedhu ka arsillee ijoollee walloo tumeera ka wallollee tumeera keessatti abbaa irra miidhee warra tumee fi rabbi beeka jechuudha. Kun mana araaratii miti jaarsummaa eegaluu buun namaa baate kan du'e san awwaalannee teennaa jennaan lakki aboo homoon duune abdiin bilisummaa dhufee jennaan hayyee nama san fidii ka mucaan bira jiru jennee sifinne. Namoota tumame keessaa ka lubbuun baate mucaase bira jiru kana waan miidiyaa irratti jedhamaa jiruuf haatillee biyyarraa booyaa jirtuuf natti dawwalaa turaniif kun waan alaa bira jiru gudee meeqaati biyyarraa qabne natti dawwala. Kanaaf amma bakkeen itti gurra ciramuu harki muramuu amma baras jala kun mucaa miila irraa isa yana boo ol ka'ee miila qabannee ol ka'ee jala jechuun miila agarsiisee hin jenne. Kamii dhiini bu'uu funuunuu maal maalii isaan bakka jaarsummaatitti wal himattan. Ammaa faatillee obboleessa kiyya akka lubbuun namaa obboleessa keeti obboleessa qulqulluu si harkatti hin banne akkuma dura eege rabbi ilma gumaa siin godhini ati ilma Oromooti mala ilma ganda takkaati miti Oromoon hunduu siif takka Oromoon hunduu nuuf takka akka kophaa keetti mucaase bira jiru kun rabbiif si harka jira lubbuun isaa amaanaa isaa eege obboleessa keeti aartee miira keessan galin nama asirraa waltu mulaaltee miira keessan galin gorsa obbolummaa jechuudha. Kanaaf isa ijoollee miidhamtee ka gurri citee ka harki citee ka maalmaalii kunniin miidhama jiru hunduu warri gamaa gamanaa lola kana kaase himatee achitti ka dhugaa qabu dhugaa ka badii qabu badii bakka manguddootitti itti haa muranii siin jechuu barbaade. Amma nu warra asirratti finneefi lakki feenaan mucaa ijoolleen feenaan faa hin ajjeefte jennaan hin ajjeefne jedhanii si finne malee maa ebalu gurri citeemi maa ebalu tumamee miti maa ebalu walloo qabamee miti maa arsiin qabameeti bakka kana ka jiru. Nagaya barbaada akka nama tokkootti an obboleessa keessanii nagaya barbaada garuu bakkeen badii itti muraniif ka miidhame miidhaa isaa argatuuf ka badii qabu badii argatu manguddummaa bakka biraatitti isin ilaaluu edda waan ta'eef karaa kanatti osoo naa hubatte feenanki. Ayyee galatoome marabaa nan hubadha bakka tanatti garuu ani ila gaafa awwala mucayyoo daa'ima mucayyoo narsiidha wallaahi mucayyoo amata 14tu na bira dhufe umriin isaa 14 wallaahi. Na bira dhufeetta mucayyoo sana ofitti qabee akka obboleessa kiyyaatti yeroo meeqa uummata kadhadhee uummata narsiidha kana maal naan jedhe mucayyoo san dhiyeengata gadhiisee jennaan yaa ilmaan maalii jettee dubartiin guutuun na arrabsitee jennaan ibiddinatti qabatee gastirra karaan taa'uun dhabee mucayyoo kana qabuu danda'e. Garuu immoo amma sanii yoonti araarra jiraate yaa marhaba araarra hin jiraanne suni fedhii keessanii mandogo beekaa waan araararraa waan dubbadhu hin qabu yoo araaramanii isin araaramna yoo araaramnes akkuma kanatti itti fufna jechuun. Amma yoo araarri jiraate rabbi sinaa araartu yoo araarri hin jiraanneef immoo kana gadhiiftee ka biraa barbaaddee maan qabannaree kana nyaachiftee gadi dhiiftu amma. Asli waan tokko gaafadhu dhiifama jira. Halkane danaa hoo mucaara ergatanirra naan kaa'aaf hoo ergatuu dhabanillee mucaara ofii godhee fi nama qabaate naan fe'aa isa kanaan tokkoon kanatti naaju. Kan biraa nan qabata garuu. Nyaachisi obaasi kana miskiina gadhiisi araarri buudide ka biraa qabda maal goonaree rabbi walii isin kaase. Kan jaarsummaa bakka biraatitti murteeffadha deema. Araarri maaliif hin bu'u? Hundinuun araaramu warra badii qabu garuu likki itti himna finnee wallaahi hundumaa. Hin beekne beekaa callume inni amma mucaan lubbuun jiru arguuf malee gama lamaaniin waan ordofaatuun ture in argaatuman ture. Lamaanuuttuu hin himna in araarsinu qofa miti immoo kan araarsu. Sheekota qabna namoota gurguddaa ulamaayii qabna. Kanaafuu in araarsina. Eessatti araarsuu barbaadda? Mana itti maammataatti kudha nama konkolaataa as jira. Kan himachuu danda'u fannaan abdii faatii afarsoo fa'iitii himachuu danda'a mana isaanii ta'u. Tole bakka yalla ayyee nagaa. Mana sheekaa godha aboo mana sheekaa. Du'aa itti haa godhani mana sheekaa godha. Asli waan tokko jechuu barbaada obboleessa keenya fannaaniini amma inni mucaa kana namni yoo itti dhufee yookaan taaksii maalii kafalanii dhufee harkaa fuudhee erguu hin danda'a mucaa kana gadhiisuu hin danda'a obboleessi keenya kun. Gadhiisa jedhee bara.
Ane mataa isa kiyyaatti mucayyoo isa kanatti naajo. Mucayyoo isa kana gatiin sindis. Garuu hoon kan biraa qabadde akka fedhen godha. Oo wanni kun hin dhaabbanne booda kana wal ajjeesuun dhufa. Rabbi nurraa dhaabu garuu wanasumaan odoo dhaabbate baay'een kajeela. Maaliif akka nama tokkotti miskiinni karaa dalagatuun dhabee miskiina miidhamaa jira. Warri wal arrabsuu jiru. Yaa borruusa rafaa kuufeeti beekta. Ulaa qulfiidhaan cufatee ulaa isaa hoo xiyyiitiin hundaa kuwamma. Afaan soofaa wanasumaan odoo dhaabbate baay'een. Ulaa akkasii keessa ofii cufatanii keessan miskiina asitti walitti nagaa jira. Miskiina namni shafki keessa wal guuree hirriiba irraa wal guuree siree irraa utuma miskiina irraa fokkuu qabanii fuudhanii wal tumuu jira. Ijoollee daa'imman miidhamaa jira. Inni gaggahaan inni kukkuufan miidhamaan jiru. Wallaahi nu miskiini ree dalagannu miidhamne hedduutti. Karaa dalagannu hin dhabne, karaatti dhiibnu hin dhabne yoo tokko isheen garaan nu gubatan nu arrabsan. Yoo inti feesbuuka isheen akkanuma waan goonu wallaallinnu. Yoo tokkummaa nurraa dhufe yaala wasaalan nuyi garuu inshaallah abdii bilisummaa kan ishee abdii bilisummaa dhufee jira. Amma warri mooditaraa isinitti mul'ataa jira warri keessuraa shiruudha. Argaa jirra asli argaa irraa mucaa dubbisaanii mucaa. Baay'ee maa hudduu qabatanii teettan gaafiin gaafatanii mul'atutti mul'ataa jiru nu warra jala. Ayyoo nun argina. Feenaan itti kenna bilbila itti kenna mucaa bilbila kenna. Abdii Geetachoo kan iluu maqaa isaa gaafadhaatii mucaa akka inni jiru haadha isaatiif abbaan isaa haa beeku viidiyoo walii gadi dhoofina warri mooditaraa. Abdii Geetachoo yookaan iluu dubbadda iluun asli waan argaa hin jirreef thank you kuwwan miutii qaba. Pastaanaani hin mul'atu viidiyoon ammallee viidiyoon cufaadha. Abdii hin arga na bira hin jira neetworkii keessa. Nagaa buusaan jirtanii otoo nagaa buuftanii waan kun haasa'ama. Mucayyoon akka rooyidhan jiru nagartan. Mucayyoo du'a jettanii olii gadi yoo fulan bu'aa isin hin qabu. Mucayyoon hin du'ane. Mucayyoon nu harka jira malee nama ajjeesuudhaan hin qabnu. Ilma namaa kana dararuudhaan hin qabnu. Feenaan mucaa kennee bakka isaa gaafanna naannoo isaa ganda isaa. Hin bahee deebi'ee haa dhufu. Rakkoo neetworkii isaatii haa dhufume. Faayizaan gaafataa maal? Gaafii takka mee hunda keessanii warra gastii irra jirtaniif jechuudha. Warra komantii dhiisa. Warra komantiiti miti amma warra gaafatu jiru jiraami. Mucayyoo mul'ateemi. Warra nun mul'atetti yookaan abdiin yookaan immoo jamaal yookaan iluu naa gaafatani. Nagaa qaba lubbuun jiraami mucayyoon kun eeyyee mucaa gaafadhaa haadhi tasgabbeessa maatiin quba haa qabaatu. Erga sanii amma waan goonu viidiyoo yoo isin argitanillee nuti wannoo hin argine sagalee dhageenne. Wal harkaa balleessuu dhiifnee tartiibaan haasofnee namni haa gaafatu mucayyoo kan maatiin isaati jira ilmi keetii haa jedhaniini haa tasgabbaanii achiin booda gara itti aanutti ceenaa jechuudha malee wal faallaan haasa'e. Akkas. Akkas.